Duwwaadha taasisan. Waaqayyo kun karaa qaba. Karaa qabataa? Mee ol gaa, karaa qabataa. Mana biyyatti ijaaree dhiisee, magaalaa Qilxubaarratti ijaaree dhiisee, maatii tajaajilaa tokkoon yeroo kee jiraadhaa jireetti gashee dhiisee deemee, Waaqayyo achuma abboome bakka galanni isaa faatu. Mana sana tarii naannoo kun na beeku, naannoo tokkos firas ture. Shonkoraan ijaare, laga jallisii qaba. Jallisii jalliseen shonkoraan manicha ijaare. Mana shonkoraan ijaaretu Buraayyuutti immoo mana ijaare. Ameen. Yaa Waaqayyo karaa qabadha. Maaliin gurgurtee yoo turis maal gurguru, ilma abbooma fayyaa wanta abbooma. Waaqayyo karaan qabu, karaan qabu. Karaa Asoosaa kana warri Chaayinaa asfaaltii hojjetu turanii, gaaf tokko mooraa kootti, mooraa keetti bu'ee, abbaan mana kanaa horii gammatamaa haa dhufu jedhanii irratti bilbilan. Akkuma jedhan fiigee dhaqee, si dhagaa maaltu taate? Fiigee dhaqee gaafa maal jedhu, mana kee kana sii gammatamaa naan jedhan. Maaltu ta'e jennaan, asfaaltiitu itti bu'aa jedhan. Maal asfaaltii dhooqa jallaatti ta'ee manni namootaa achi jiraannaan, lakki achi miti jennaan, achi ga'eetu karaa ol godhee jedhan. Karaa ol godhee jedhanii, akkuma jedhame Waaqayyo naa abboome, yeroo isaatti isaan olii guddaa naa kennanii, iseedhaan mana Finfinneetti ijaarrannee maatii keenya gallee, nuyi gamana ijaaruun Finfinnee ulfaataadha. Haala baay'ee qaba. Waan baay'ee keessa Waaqayyo dabarsee, yeroo mana keenyatti gallee jennu manni sun illee mana waldaa ta'e booddee Waaqayyo dinqii miti. Manni kee sun hin hafee, asfaaltiin nu wal godhu sun hafee, birrii kee ofumaa nyaatte, galateeffadhu naan jedhan fayyaddu. Waaqayyo karaa qabadaame. Ila itti jalliseetu waan godhu godheetu, lakkisaa itti buutanii mana kana keetti jilbeenfamaa ture deemu irraa qabe. Mee hin danda'a Waaqayyo dhaabataatti. Mee karaa qaba dhaame. Kanaaf yaa saba koo, karaan sitti baafadhaa jedha. Mee Waaqayyo karaa natti baafatatanii kan amantan, Waaqayyoof eeyyama kennaa isin. Waaqayyoof garaa keessan, laphee keessan kennaa isin. Karaa isinitti baafata. Ameen. Waaqayyo karaa baafata. Mee isa kana asirratti dhaabee sagalee gabaabaa duwwaa dubbadhee dhaaba. Maal barra jireenyi si kennamaa kan jedhu dubbii ijoo lama sadii isinitti mee dhaaba. Sababii yeroo keenya deemeef. Maal barra Hisqeel irraa? Inni tokkoffaan, hunda keenyaaf ergaa guddaan, mul'ata Waaqayyo biraa gara keenya dhufu addaan baafnee beekuun barbaachisaadha. Mina booddee jedhame, mul'ata Waaqayyo biraa dhufa gara eenyu? Maal isin nama adda fakkaatu waan ta'u? Gara eenyu dhufu? Nan kana dharrasaniif. Gara eenyu dhufu mul'atu kun? Mee gara eenyu? Gara koo ilaaluudhaati. Mul'ata Waaqayyoo gara kee dhufu addaan baasii hubadhu. Waaqayyo mul'ata qaba. Mee Waaqayyo mul'ata qaba dhaame? Minaaf mul'ata qaba dha. Tajaajila koof mul'ata qaba dha. Maatii koof mul'ata qaba dha. Gaa'ela koof mul'ata qaba dha. Ergama keessaniif Waaqayyo mul'ata qaba. Ameen. Shakkina kaleessa sadii qabe Waaqayyo boriin ijaara. Ameen. Wanta wal qabachuu dadhabe sana Waaqayyo wal qabsiisa. Beeku, Hafuura Qulqulluutu gara koo fida. Nama waan baay'ee wal sii qabachuu dandeessu rakkise. Garaan kee mamin, Waaqayyo wal sii qabachiisa. Waaqni keenya Waaqa wal qabachiisaadha. Ameen. Yes. Namni akkasii keessa gubaa'ee kana gidduu jirtu. Mul'ata Waaqayyoo gara koo fida. Wal qabachuu dide. Yeroo baay'ee diigame, yeroo baay'ee cirame, na rakkise. Maal godhu nama jetteetti yaaddofte. Simiti mul'atin dhufa, wal qabachiisadha Waaqayyo. Wal qabachiisaadha Waaqni keenya. Walitti fidaadha Waaqni keenya. Suphee isa mitiin. Isuma sana diigeetu haaresseetu hundee haaraa kaa'uu beeka Waaqayyo. Ameen. Ulfinni isaaf haa ta'u. Dubbiin jabaan garuu, mul'ata Waaqayyo biraa gara keenya dhufu simachuu barbaachisaadha. Dubbii tokkoffaadha. Dubbiin lammaffaan, eenyuyyuu mana Waaqayyoo keessaa kan hojjennu, manni Waaqayyoo, mana Waaqayyoo keessa hojjechuun waamicha qaba. Waamicha Waaqayyoof ulfina halaannu. Ameen. Waamicha Waaqayyoof ulfina kennaa. Yeroo Waaqayyo ergaa gara keessan fidee hojiin isin barbaade cal hin jedhinaa jala. Yookiin kadhataan haa ta'u, yookiin qabeenyaa keenya kennuun haa ta'u, yookiin ergamnee namootaaf tajaajila kennuun haa ta'u, waan Waaqayyo gara keessan fide waamicha simadhaa. Ameen. Raajiin Waaqayyoo Hisqeel waamicha kana jalaa hin dinne, waamicha Waaqayyoof yeroo kenne simata. Kutaa Macaafa Qulqulluu keessan dubbisuuf yeroo qabu. Sadaffaa, inni sadaffaan kennaa Waaqayyo namaaf kennu addaan baasanii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Akka hundumatu raajii jechuu miti. Bara kana keessa iddoo baay'eetti dogoggora kan fide hundumtuu waan raajii jedhutti fakkaata. Hafuurri Qulqulluun kennaa garaa garaa kenna. Hisqeel iddoo kanatti lubayyuu ta'ee hojjetu malee raajii godhee isa waame. Raajii irratti dubbadhu jedhe. Raajii kun immoo dhugaadha. Ergaan kun dhugaadha. Bara kana keessa adaraa irra deebi'een dubbadha. Ergaan wallaalamee jira. Ergaan Waaqayyo biraan taane jira. Raajiin Waaqayyo biraa hin ergamne jira. Mul'ati Waaqayyo biraa hin taane jira. Bara waliin dhaamaa jirudha. Bara nama baay'ee gaaffii cimaatti uume, bitaachatti galchee namoonni itti yaadda'an keessa jirra. Waaqayyo garuu warra mul'ata dhugaa argatan nu haa godhu. Ameen jedha. Waldaan amantootaa iddoo baay'eetti amma wangeelli lallabamu, konfiraansii guddaan gaggeeffamee wangeelli jiru. Namootatti wangeelli himamu. Namoonni lapheen namootaas kan barbaadu bakka wal caccabsee fiigee dhufee guraajoo taanee faarfatee, akkasii booddee raajii dhageenyaan mallattoo agarra, har'a dinqii ta'e. Jireenyi immoo jijjiiramu, nagaa buusuun hin jiru, garaan dhiifamaa hin jiru, iji hojii hafuuraa wanti hin jiru. Har'a Waaqayyo hundee keessan wangeela irratti jabeessaa nu jedha. Ameen jedha, ameen. Mee hundi keessan na booddee kana jedha: hundeen keenya jedha, ka'umsi keenya jedha, jabinni keenya jedha, wangeela irratti jedha, ameen. Dubbii Waaqayyo irratti. Raajiin nama morma jechuu koo miti. Raajii dhugaan jira. Mul'ati dhugaan jira. Humni Waaqayyoon hojjeta. Ameen. Humni Waaqayyoo gooftaa macaan hojjeta. Ibiddan hojjeta. Dhukkufataa hin fayyisa. Hojii seexanaa hin diiga. Humni isaa kan Waaqayyooti. Ulfinni isaa haa ta'u. Garuu dubbiin inni jabaan iddoo kana jira, Hisqeel irraa kan baru. Arfaffaa, namni hafuuratti guddachuuf, namni mul'ataa tajaajila hafuuraa isaatti guddachuuf bishaachuun barbaachisaadha. Hisqeel utuu adda hin baafatin hin deemne, ariifatee jarjaree hin deemne, adda baafate mul'ata sana. Waamicha isaa adda baafate, ergama isaa adda baafate, eessa akka barbaadame adda baafate, eenyutti akka ergamu adda baafate, mul'ata argate, dubbii argate, sagalee kana hidhatee ba'e. Hidhannaa malee hin ba'ina. Ameen. Hidhannaa malee hin deemina. Hin dandeenyu. Hidhannaa malee namootatti waan hin qabu. Hidhannaa malee namoota gidduutti namni waan nurraa nyaatee dhuguu hin qabu. Kanaaf dubbii Waaqayyoo, hidhannaa hafuuraa kadhataa, humna Waaqayyoo hidhannee yoo baane mo'ichi kan Waaqayyooti. Milkoofnee galla. Gara dhumaatti, tajaajilaan tokko yookiin namni mana Waaqayyoo keessa hojjetu eenyuyyuu waan godhutti yeroo Waaqayyoo eeguun gaariidha. Yeroo Waaqayyoo eeguun baay'ee barbaachisaadha. Namoonni yeroo Waaqayyoo hin eegne hin gufatu. Namoonni ariifachuudhaan hin gufatu. Yeroo Waaqayyoo eeguun barbaachisaadha. Mul'ata hojii Waaqayyo tooraan kennu sirriitti beekuun gaariidha. Hojii Waaqayyoo toora qaba. Mul'ati hundumaa caalu immoo akkuma sana sirriitti hime, waan Waaqayyo namatti dubbatu qalbifatanii isaan deddeebi'uudha. Akeeka Waaqayyo jireenya namaa keessatti raawwatu gabiidhaan eeguudha. Namni Waaqayyoo an Waaqayyo akkan ta'e beeka akkuma Waaqayyo jedhee dubbatu, namni Waaqayyoo qoromsa isatti dhufu, haala garaa garaa isa mudatu hundumaaf kadhata qabaachuun, obsa qabaachuun, dhaabachuu danda'uun, raafamuu dhiisuun baay'ee barbaadamaadha. Amantiin guddaa barbaadamaadha. Ogummaa Waaqayyoo qabaachuun, dhoksaa mootummaa Waaqayyoo beekuun, waamicha Waaqayyoo galmaan ga'uuf obsi, abdiin, amantiin, jaalalli, amanamummaan, qulqullummaan, Waaqayyoon sodaachuun, isaan kun baay'ee barbaadamu. Namni hidhata kana hundumaa hidhatee Waaqayyo wajjin mo'icha argata. Ameen. Mee harka keenya gara Waaqayyootti ol kaafnee kadhanna Waaqayyo. Mul'atichi yommuu dhufu wanti si danqu si duraa hin caba. Hin caba. Yes, hafuura Waaqayyoo gara laphee kootti waan fidu qaba. Hin kadhanna, mee kadhanna, baay'ee kadhanna, yeroo gabaabaan kadhadha. Tarii sagantaallee qabaachuu danda'u isaan dubbii Waaqayyootti kadhannee xumuree bu'aa. Mee gara Waaqayyootti harka keessa ol kaasaa. Sagalichi ofumaa dhufetti. Mul'atichi gara Hisqeel dhufe danqaraa cabse. Danqaraa sibiila boorrachii si fuulduraa nan caccabsa jedhe Qiroosiin. Karaa duudee ture hin bantaatti jedhe. Isa diigame sana siinan deebisee ijaaraa jedhe. Wanta tatamsa'e siinan sassaabaa jedhe. Arras wanti baay'een sassaabamuu kan si jalaa dide. Dadhabdee dadhabdee hojjettee ija garaa kan hin agarre, eebba kan hin agarre, maaddii kee irraa eebba kan hin arganne, gaa'ila kee irraa eebba kan hin arganne, yookiin immoo waan ta'u baay'ee keessatti jireenyi kee rarra'ee kan jiru, haalli kan si hin mijanne, arra sagaleen Waaqayyoo an qabadhee gara keessan dhufu kan Waaqayyo natti hime, mul'atichi dhufa. Mul'ati sun yommuu dhufu immoo waan si danqe sana hin cabsaa jedhe Waaqayyo. Waan karaa si dhoowwate sana Waaqayyo si fuulduraan kaasa. Inni cabsee karaa siif bana. Inni waldaa kanaaf cabsee karaa bana. I don't know, hin beeku, garuu Waaqayyo karaan banaa jedha waldaa kanaaf. Karaan bana. Karaa hin bana Waaqayyo. Karaa hin bana Waaqayyo. Karaa hin bana Waaqayyo. Karaa hin bana. Karaa hin bana. Karaa si yaadde, karaa si deemte duwwaa ta'a miti, Waaqayyo karaa hin bana. Karaan Waaqayyo banu kun karaa eebbaati. Karaan Waaqayyo banu kun karaa ittiin seenaa waldaa kanaa jijjiiruudha. Karaan kun karaa ittiin Waaqayyo mo'icha isinii kennuudha. Karaan kun karaa Waaqayyo guyyaa galataa addaa akka isin qopheessan isin godhuudha. Kanaaf karaatu banama jedha Waaqayyo. Waldaa kanaaf karaatu banama jedha Waaqayyo. Haalatu mijataa jedha Waaqayyo. Sirni Waaqayyoo faata. Sirni Waaqayyoo faata. Sirni Waaqayyo Waaqa Israa'elii faata. Sirni mootii isa guddaa sanaa faata. Teessoo isaa irratti ulfinni isaa faata. Isa sodaatamaa sanaaf ulfinni haa ta'u. Hangafa nagaa mootii jabaa sanaaf ulfinni haa ta'u. Oo, galanni isaaf haa ta'u. Ameen, galanni isaaf haa ta'u. Nufa mul'atichi. Nufa mul'atichi. Gara mana kee dhufa. Ameen, dhufa. Gara maatii kee dhufa. Wanta wal qixxaachuu illee wal qixxeessa. Ee, wal qixxeessa. Wanta si yaaddessee si rakkise. Wal qixxaachuu kan dide mana kee keessaa. Oo, ilaa, namni akkasii gubaa'ee kana keessa jirtu. Jireenyi gaa'ela mana keessanii wal qixxaachuu illee bara baay'ee kan isin rakkisu. Keessi keessan kanarraa kan ka'e dhukkubfataadha. Namummaan keessan, hafuurri keessan, jireenyi keessan kanatti madaadha yeroo baay'ee. Laa, keessumaa lubbuun tokko. Maloo yaa Waaqayyo, caba koo beekta, madaa koo beekta, kana baadhadheen namoota gidduu deema. Ati karaan qabduyi nama jettee dubbattu. Elaa jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa. Siif hin dhufa mul'atichi. Mul'atni kun mul'ata si ijaaruudha. Nagaa mana keetii bade nan deebisa. Eebba mana keetii bade nan deebisa. Diigameera abdiin qabu wanti jettu, an karaa qaba karaa ittiin ijaaru jedhe Waaqayyo. Waaqayyo karaa qaba, karaa ofiisaatti karaa ittiin ijaaru. Ameen. Namaaf kan hin danda'amne Waaqayyoof hin danda'amu. Waaqayyo gooftaa, galanni siif haa ta'u. Ameen, galanni siif haa ta'u. Achi warra booji'aman gidduu biyya Baabiloon laga Keebaa Hisqeel utuu jiru, ulaan bantii waaqaa banamee mul'ati kee akka irratti dhufe. Harki kee, harki ulfinaa sanatti akka mul'ate. Ammasiin kadhadhaa, obboloota koo fuula kee dura jiran, saba kana, waldaa kana, amantoota kana, hojjetoota waldaa kana, luba waldaa kana, maanguddoota waldaa kana, yaa Waaqayyo, amantoota waldaa kana, faarfattoota waldaa kana, maqaa gooftaa, maqaa Yesuusiin bantiin waaqa isaan irratti haa banamu. Bantiin waaqaa isaan irratti haa banamu. Ulfinni kee, ulfinni kee.